dogongora itti repeat godhaa jirra liidarri keenya laal haqa walitti himna ilmaan Oromoo amata meeqa guutuu iyyaa ture rakkinaa jira nu jidduu rakkina kana immoo furaa hin jirru. First of all, we're here to send our messages to Canadian government and to the Canadian people. So we need to understand that part. We need to say to the Ottawa, we need to tell them that we as a Canadian citizen, we are under stress because our families have no voice, we have no communication with them. That's our problem. Garu, Oromo wanni jalatu wammi awa jalati male wana dawa hin jalatu ilman Oromo wanni beeku qabdan gide isinasi diichistan namni achi isinar ku sargira jirtan fakkatan garu nuti gabrumma keessa jirra tana beeku qabdan ugutak community. Just relax, we have a lot of time, we have no comment. I paid ultimate price lubbuuti yaafi maallaqa kiyaafi sa'aatii yaafi oromummaa kiyyaan itti facaasa community cufa keessatti yeroo cufa warra akkanuma dubbatu warra kaayoo hin qabne ol haastanii deebistanii nama dhugaa dubbatu nama isinii lolu nama dhugaa dubbatu sagalee qabdan. This is need to stop. It need to stop. Young people amala dhugaa yoo fitan amala community keenya keessa jirtu abbootiin keenya keessa jirtu ilmaan keenya dabarsinee jirra. Whether you like it or not, dabarsinee jirra. Wallahi dabarsinee jirra. Garuu ani wanni hoggoyyuu afaan nama qaban oromummaa kiyya gubbatti I don't sell, I don't negotiate. Maaliif jennaani nuti ani kaayoon kiyya waan abbootiin keenya gabrummaan nu dhiise sun ilmaan kiyya dabarsuun barbaadu garuu ani abbootii kiyyaaf gabrummaa keessaa nu kana sun bilisummaadhaan sharafee deebisuu barbaadaaf. Suni ka barbaannu ilmaan Oromoo haqa walitti himnaami waan inni amma joofam responsibility qaba community responsibility qabdu qawwee malee wanni takka illee deebisaan hin jiru. Ni sodaatan community ni sodaatti hundi keenya warri guguddaan ni sodaatan jiruu hin qabnu yoo biyya hin qabaanne tanaafu wanni jiraannu takka illee hin jiru deebisaan qawwee takkaa fi takka qawwee tanaafu bakka cufatti dubbadha deebisaan qawweedha takkaa fi takka qeeroo dhugaa ati ilmaan Oromoo dhaggeeffataa hin jirtan qeeroon biyyaa dawwaltee OMN gubbarratti ilmaan Oromoo bosona seenaa jiranii harka qullaadha gidee jaan isin hara gabbaa gideetta bineensa akkamiin firraa dhoorkan mee itti yaaddani liidara hedduu qabna OMN gubbarra waan hedduu dubbatan wanni adrees failure isaan godhan ilmaan qeeroo sa'a tana keessatti waan nyaatan hin qaban garuu OMN niif waan cufa maallaqa ni buusnee ummata beelee kanaaf buusnee nyaata mana taa'ee jannaani ummanni kun ikoonomiin isaanii bu'aadhaaf maallaqa kanneen gargaarren itti himnee yoo isin tuute ilmoo warra keessanii nuutu gatii kafalaa jettanii itti himtanii nobody is not saying that because qeeroon wanni beekuu qabdu qeeroo. Wallahi, I promise you, until I leave, hangan jiraadhu addunyaa kana gubbatti, hangan danda'u, hangan qabeenya qabu. Yoo ati deeytee loltee diina kee ofirraa dhoorkite, wallahi waan hin qabuun si cinaa dhaabbadha. I promise you on that part. I promise you God. Nuti wanni beekuu qabdan hundi keenya arraa has dhufneefi mee takka takkeen keessan if hubadha. Jecha tokko yooni walitti isin qabee fashion show. Ugafe namu posti Instagram no kayo kamna kayo teenya nuti amantana wae biya so inte enyumma kenya dafarane jira is I don't think isini galaa hinjiru hangam takka dubbitun hadhoytu hangatate yangi yero tara yero ummanni itti khee kanatti sa'a jaan sa'a esa deemtan mabiya esa deemna achitis deemne asitis deemne dubbanne nama qabdan hoggoyyu keessan seenina annama mirgati gubbaa nama mirgati tokko nama birraa dubbatu afaanin qaba tartiibaan qaba sagaleen qaba kaayoon qaba oromummaan qaba ilmaan oromoon na duuba waan jiraniin qaba jirtaa gidee isinin jee
namni hoggoo jirta jirta jiru ni jirra adreesii ni beeytanii adreesii keenya bar bilisummaa bar nuti asii shaggooyyee fi bakka cufa waan cufa godhaa jirra dhiichisaa jirra kaameeraa gubbaarra addunyaa agarsiisuudhaaf rakkoo keessa jirra namni rakkoo keessa jiru hin dhiichisu yaa ilmaan Oromoo namni rakkoo keessa jiru namni gabrummaa keessa jiru addunyaa agarsiisuu barbaadan hin dhiichisu Kaayiroo warri Ameerikaa si hidhachiisaa hin jiru ifiif si gabroomaa jiru nuti bilisummaa keessa jira mana galla si harakkatu OMN kam si harakkatu si gabrummaa keessa jiru si murtiite murteeffatu si afaan bantee ummata nulaalini khayiti loli khayiti bitaddu khayiti saami fuudi diina kee firraa dhoorki one qabduun enemy necessary Malcolm X jechi suni rakkoon suni ilmaan Oromoo wanni beekuu qabdan suuta nama dubbata walitti khijibina community isin gargaara yaada keessan himadha dubbadha gargaara qawwee malee deebisaan hin jirtu namni isin hin joo habnoo khijibaadha remix godhuu isaati asii guddanneedhaan meeqa ana gabbaasnee gurgureetu dhaabbadha. Carraanaan kannina nin furadha carraanaan kannina nin furadha Oromummaas biyya teenyaati harannu ni furanna ni harannu biyya teenya ni furanna biyya teenya harannu karaa keessa hin jirru humnaan furanna jaalattuu jabbitu ማሴት ለአበሻ ሰዎች ለኢትዮጵያ ሰዎች ኦሮሞ ለትግራይ ሰዎች we have no problem forgiveness argitana the past you are in trouble enyam in trouble like Sidama is in trouble because of one people separate yaragun bayan dan diyamatun ከዛ በኋላ በየአንዳንድ ይሄዳሉ ይሄንን ሚስቴክ ምናረገው እኛ ነን ስለዚህ ትግራይ ልጆች ኦሮሞን ሰፖርት መምጣት ከፈለጋችሁ ከእንግዲህ በኋላ there is a new rule ከእንግዲህ በኋላ ኦሮሞን ሰፖርት ከፈለጋችሁ ኦሮሞን ፍላግ ይዛችሁ ነው የራሳችሁ ፍላግ አይደለም because cultural Oromo Day is Oromo clothes እኛም ደግሞ እናንተ ሰላም ሰልፍ ስትወጡ የእናንተን ባንዲራ ይዘን ነው የምንመጣው because we need to make a new rules because you want to come help us you want to be our voice that they be like us to be like us wear our flag but ከእንግዲህ በኋላ ኦሮሞ ለማንም ሰው አግዘኝ አይልም ለራሱ ነው የሚያግዘው የድሮ ሲስተም ቀርቷል is a new rule we're not showing anybody we're going to protect our land by any means necessary because we as Oromo people one thing as a Canadian people to understand we as Oromo people we are the bridge between democratic and dictatorship if you look at Eritrea is the leader of dictatorship Egypt dictatorship Sudan dictatorship Oromia Ethiopia dictatorship Kenya democratic Tanzania democratic so the balance we are here to take the balance Africa East Africa to the democratic way that's why the reason they're killing Oromo people because we say we are going to build Africa that democratic that build that every voice that counts that is the key Oromo people are dying for so we telling Canadian people and the government are the 200 million that support an Ethiopian government we want it to be cut so please ilman Oromo anamo ni daba heddu asen anjani sila nama luga dubbote dubbin Oromo hedduda garu ilman Oromo wallahi inshallah demina qawwe male wanni biro hinjirtu gairo thank you galatomi amma amile kenna fi amma ega fitanne please
bakka kana yeroo dheeraa turree obboleessi keenya baga dubbatee yeroo dhabne malee yeroo adda addaa kennineerraa fi dubbataama ture. Amma mee obbo DJ'n garana kottu please ruutii nu irra deemnu kana ummataaf briefii gabaabaa kennii asiin sossoon amma warri haftan artist Abdii Ibraahimis waan jedhu qabaa Queen's Mary Park gaafa deemne achitti dubbattan warra sitti haftan hundi keessanuu achitti dubbattan sagantaa qabnaa please nuuf obsaa amma hin deemnaa namni dadhabeera biyya garaagaraa irraa dhufee walakkaan har'a deebi'ee galaa so please nu obsaa please DJ garana kottu okay. Beeki. Tolee, egaa waliin deddeebi'aa jirra. Ganama akka itti dhufnu walii ibsineerra. Ammas gabaabsinee walii ibsina. Akka dadhabne ni beeknaa nu obsaa dhiifama guddaa isiniin jenna.